بسم الله الحمد لله صلاة والسلام على رسول الله إردي بني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهند درا ربي سبحانه وتعالى guyyaa har'aa guyyaa qur'aanaa tu guyyaa ilmaan keenyaa guyyaa abdii hegeree baga guyyaa kanaan nu ga'e jechuu barbaada. Markazni Khabbaab binu Aratti tattaaf barsiisota muraasatiin guyyaa har'aa kan waan markazni fedhelleen dalagu ol heeyya'uu dubra xiyyeeffatanii sawaa odon ta'in qabatama fuula keenya duratti nu garsiisan. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu jechuu barbaada. Markazni Qur'aanaa hedduutu jira biyya tana keessa. Markazni Qur'aanaa kajoolleen bultee qaraatu fi markaza namni dhaqee qara'ee irraa galu jidduu markaza hedduutu biyya teenya keessa jira. Irra hedduu markazaa immoo galii xiyyeeffata. Markazni rakkatee beelawee ijoolleen qaraa'isu yoo jiraatu markaza Khabbaabi. Akkasi beeka ka jennutu. Barsiisonni 27 maal nyaataa maal dhugaa akkamii jiraataa nun gaafatinaa nama quraana qaraa'isu rabbiin waan agamsuu jee jedhe. Akkasii beek. Dubbii jabaadhaa beek. Dubbii jabaadha. Tuutni tun quraanaaf wareegamte jechuudha. Tuutni tuni quraanaaf rakkatte jechuudha. Tuutni tuni quraana fi wareegama kafalte jechuudha. Akkuma amma dura jenne markaza kana amaanaa ammallee irra deebi'ee rabbii guddatti amaanaa kenna. Rabbii amaanaa namaaf balleessine. Rabbii nama hin dagate. Rabbii khaznaa samii fi dachaa harka isaa jiru. Har'allee irra deebi'ee rabbitti amaanaa kenna. Har'a dhugatti yoo nama ruuhiin nama keessa jirtu taate wanni har'a bakka tanatti agarree waan ruuhii namatti godhurraayi. Namoonni muraasni wareegama kafalee odoo hiriyaan isaaniitti dagatuu deemu osoo namni isaan fakkaatu magaalaa keessa deemee jiruu isaa dalagatu Qur'aanaaf wareegamni kennan har'aa galmee seenaa gubbatti katabama. Ilma namallee yoo dagate galmeen sun rabbi biratti galmee seenarra katabama. Sahaabii kabajamaa haasawa Abbaa binu Aratti jennee haasofne lafatti gabbuusanii qabatamaan hojiidhaan lafatti agarsiisan. Jazaan isaanii rabbitu isaan kafala. Magaalaa teenyaaf ammoo ruuhii magaalaan ruuhii ka godhatu naggadaaniini. Magaalaan ka magaalaa taatu naggaadee gurguddoo meeshaa alaa galchitu qofa qabaatu ni miti. Kananaas himaa ka jedhu dhaggeeffadhu. Warshaaleen adda addaatii fi zooniin industurii fi dhaggaa fooqiileen adda addaa magaalaa guutuumi katabinaa siima. Magaalaan magaalaa kataatu diiniini. Magaalaan magaalaa kataatu quraanaan yookaan manuma adiidhaan dhaabbatu haqaama tuulee keessa tuule jedhanii. Katabii akka gaarii qaama tuulee keessa tuule keessi hin jiru qaama malee jechuudha. Magaalaa kanatti ruuhiin quraanaa markazaan shaniin deebi'uun guyyaan dhaloota haarawa magaalaa kanaa yoo jennee taate. Hawaasa ta'e obboleeyyan dhiiraa fi dubartiidha. Nuti jiruun keenya quraanaan. Jireenyi keenya quraanaan. Wanni jiraannufis quraan. Kattiin jiraannus quraan. Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii لله رب العالمين لا شريك له. حياة قرآن قرآن جيراننا قرآن جيران أكا قرآن جيران جيران روح انت قرآن حبل الله المتين هذا ربي خشينا نقف نمني إسا قبتي دنيا في آخرة ملكا نمني ما سنتي هاتو برباد قرآن ها قبض نمني من خي هاتو برباد قرآن ها قبض نمني إلما خي دنيا آخرتها قرآن برباد قرآن ها قبض نمني بلتين تي هاتو برباد قرآن ها قبض إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليتدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. كتاب مبارك كتاب أنزلناه إليك مبارك كتاب بركة بركة على منا تسعانما ديني في دينك دي أولما في حواسما ما في بلدي مبارك ربي ركابه سبحانه وتعالى كتاب بركة بجد وامل كاوي من جودة الاتقال وامل كاوي yoo fedhe manni sun qorqoorroo fi zingoon haa ijaaramu waa milkaa'ee manni ijoolleen sun itti galtu waa milkaa'ee manni qur'aanni sagaleen qur'aanaa keessaa baatu waa milkaa'ee manni ijoolleen qur'aana kana beeytu keessaa bobbaatee galtu fedhu dhagaami simintoomi qorqoorroo zingoon haa ijaaramu manni karuuhii ittiin godhamtu sibiilaaniimi manni karuuhii godhatu daawwitiiniimi shaklaaniimi manni qur'aana ruuhii godhata mas qur'aan manni qur'aanni keessatti qara'amuu fi manni qur'aanni keessatti hin qaramne akka nama du'eetii fi akka nama jiruuti. Waa milkaa'ee manni islaamaa ijoolleen qur'aana qaraatuun keessaa bobbaatu. Haalli jiruu salleen harka qalleeyyii haa ta'u yoo fedhe laafaa haa ta'u harka qalleeyyii jechuun nama imaanni isaa qallate. Kiisha duwwaa jechuun nama qalbiin isaa imaanarraa duwwaa taate. Harkaa waan qabu jechuun nama imaana dhabe nama qur'aana dhabe. جمدا أمني إسلاما قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. خلنا ربي تنجمدا قرآنا جمدا حديثا جمدا جرون دنيا هند سنبودا دف ربي وان المنامات قود من دورك وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Uumee silaa rizqii itti dhaba. Nama baajatan qabne uuma. Nama baajanni isaa hin jirre duniyaarra fida. Maal nyaatanii fida sila? Odoo atiin uumamne baajanni kee jira. Gaafa garaa haadhaa jirtu. Baatii afur ati geesse baajanni kee bahe. Wanni ati amata afurtum nyaatu, soddom nyaatu, shantam nyaatu, jahaatam nyaatu achi dhume baajanni isaa. Bilaashitti achi dhufte seete. Na xiqqaate fi ni guddateen ihee leelaa xiyyaa keeno. أمو باجني خيسي وجه دفر وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. من قدوني قرآن خنا وجه دابة حواسني قرآن خنا وجه دابة جمديدو خزنا ربي خيسة وخايت نمني دين كادمو برباد نمني ديني وجه دابته برباد مركز قرآن خنا وجه دابته نمني خدنا أداه toltuu addaa kheyrii dhoysee ol kaayatuu barbaad quraana kana wajji haa dhaabbatu. Quraana kana wajji haa dhaabbatu. Namni har'a quraana kana wajji dhaabbate sahaabaa nabi Muhammad wajji dhaabbatee gadii miti sallallahu alaihi wasallam. Diin isaan wareegamaniifis kana quraanni itti isaan qabeenya ofii baasanis kana quraanni abbaan xalahaa ooyiruu guutuu itti kennes kana kitaaba birootii miti. Kitaabni Usmaan bin Affaan gaala 300 guyyaa tokkotti guyyaa tabuukaa baases quraanuma kanaaf. Kitaaba birootiimi. Gadaan haa wal nu dhabuu malee hujiin takkitti. Gadaa tokkootu ummata irra dhufuu taa'a. Namni gadaa san keessa dalagu rabbii jecha hojjete sawaaba nama 50 ol ka argatu jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayaa ergamaa rabbii 50 kun kami jennaan 50 keessanii jedhiin sahaabaan. Isin nama 50rra gadaa dhufuu taa'u san keessatti nama hojjete tokkootu 50 keessan argata jedhaniin. 50 sahaabaati beek. 50 sahaabaati gadaa kana gadaa har'aa kana. Namni waa Rabbi isa bira kaaye Qur'aana bira kaayadhu. Namni Rabbi waa si kenne Qur'aanatti kenni. Namni Rabbiin haala si mijjeesse Qur'aana bira dhaabbadhu. Akka hawaasatti immoo Qur'aana kana wajji haa dhaabbannu. Fala kamiin? Fala karoora warri madrasaa baasu. Namni ijoollee as keessaa qabu mee waan biroon godhin ijoollee nama tokkorratti waa kafaluun qaba yoo je'e anam karaa gabaaban maallaqa gurguddaa akkasii osoo hin ta'in baatitti ijoollee tiyyarraa waa kafaluu qaba. Mana barnootaa ijoollee barsiisaan jirru nuti. Meeqa kafaltanis? Nama tokkotti namni akkuma walirra maallaqa qabuun kafaltiin isaa ol ka'a. Akkuma manni barnootaa sun naggada bu'ureeffateen maallaqni ol ka'a. Namni immoo 2000 3 gad kafalu ni jira natti hin fakkaatu. 500 yoo goone mana ijoollee ijoolleetti jihaa tokko Qur'aana kana dhaabnee beek. Jihaa tokkoon duruu dhaabneewu nama 27 san Namni 27 ka Qur'aana Rabbii qaraasisu. Namni 27 ka Qur'aana qaraasisu. Isaa manni isaa ijoolleen isaa ganama kana hin faxarin. Isaa kiraa manaa gaafatanii waan kafalu dhabe. Isaa ufiifuu ganama kana faxara gahaa nyaatin. Ijoollee dura hoggaa dhufe ni qaraasisa moo ni abaara? Maal jettan? Hin abaaru. Nama Rabbiiti hin abaaru. Qalbii takkaan qaraa'isuu ni danda'a? Maaliif ustaad? Qalbii takkaan Qur'aana ijoollee tanaan raba'uu ni danda'an jedhamtichi kun. Izan nama 27 kana bira yoo dhaabbanne nuti Qur'aana bira dhaabbanne jechuun namaami. Namni duniyaa gubbaa jiru haa na dhaga'u isin kana qofaami. Namni mana kana keessa hin jirre mana kanarraa ala jiru ka sagaleen tiyya isa bira geesse haa na dhaggeeffatu. Namni gadaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiraachuudhaaf hawwitu Qur'aana wajji jiraadhu. Namni gadaa sahaabatii hawwitu Qur'aana wajji jiraadhu. Bakka jirtu hundarraa duniyarraa markaza Khabbaab binu Arattii wajji dhaabbadhu. Maallaqni xiqqaan ati kennattu kheyriirra haa ooluu yoo jette ijoollee akka reefuu tana ta Qur'aana qaraatu. Qur'aanni reefu qara'amu kun Qur'aana qofaami. Qur'aana dhugaan bareedaatitu. Qur'aanni walii lamaa beek. Nuti kanaa'uu garii yoo asitti ol nu baasan amma akkasi qara'uu hin dandeenyu. Namni dilli imaamaa uffatee tattaa'u kun katabinaa siima. Amiin maal jenaa jechuudha. Qur'aanni kuni baay'ina qofaami qulqullina Qur'aanaa qabatu. Qulqullina qaraatiidha. Qur'aana sadarkaa eeggate yoo jedhan ani markazni Khabbaab darajaa kanarra jira anuu har'a arge Qur'aana. Qur'aana dhugaan bareeda sanuu dubri. Dubri Qur'aana qaraatuun beeku beek namni gariin. Dubra hagana amma hagana umriin gahe kana haadha fi abbaan akka itti gurguran qofa yaadan taanii guyyaa sana akkamittiin cidha godha maaliin godha kolkolee chaayinaa tana magaalaa tamin bitee tam dhiisa yaada malee Qur'aanaan qaraa isaan yaaduu beek. Irra caala waan nuti ilmaan keenyaa sinqeessinu kitaaba Rabbiiti. Namni har'a ijoollee tana qopheesse qarshii takka qalasa tokko wajjin baasin ijoolleen Qur'aana qabdi. Qalasa kan kee kolkolee wali qabadhu dhiifadhu. Hin baasin wajji. Hin geggeessin eessa geggeessita Qur'aana geggeessa ijoolleedha. Gammadi namni har'a ijoollee tanaaf Qur'aana sinqii goote. Irra caala waan abbaan ilmoo sinqeessu yoo jiraate Qur'aana Rabbiiti. Qur'aana kana wajji haa dhaabbannu. Ilmaan asii qabaatuu fi qabaatuu dhabuudhaami Qur'aana asii qabna. Bakka kanaa Qur'aana qabna malee ilmoon tiyya as jiraatuu fi jiraatuu dhabuudhaami. Namoonni Qur'aana kana wajji dhaabbattan galatooma. Maallaqni keessan bakka argate. Horii hedduu baasaa jirra annin beeka. Yaa naggaadee dhaamsa biraan gahi naggaadee dheessa as keessa jirtiimi hin jirtu as keessa. Biraan naa gahi bakka isiin jirtu nin beekaan. Horii ati karaa Qur'aana baasuu didde karaa birootiin Rabbi sirraa baasan. Funyu qurquriin sirraa baafama ammas hangana fidi jedhamee miskiina kadhatameetii mi beek fidi jedhanii sirraa baafama. Asii galee ni kafalti. Akka kafaltuun beekaan akka kafalaa jiru akka torbaan as deemullee kafaltuun beekan. Abaaraa kafalta immoo. Miskiina wallahi. Walaa sawaaba walaa iqaaba. Ee miskiina wallahi. Bara akkasii beek. Abaara kennitee sawaaba illee hin qabdu. Qarshii 10,000 mana kana kennite, kiraa mana sanii kafalte, ifaa san kafalte, rabbii kan kee bira sii jira. قل يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله. Qur'aana bira waa kaayan. Ijoolleen dubraa ta'arra qur'aana eebbifam. Kuni bar eebba addaa jedhanii. Abbaa dhabde, abbaa dhaadheessuu dhabde malee eebba addaati Itoophiyaa keessatti. Eebba addaa dubra ati mee duniyaa tamii dhageesse? Maaliif rafta mataa lafa keesse? Markaza eenyutti dhageesse duniyaa tanarraa namni kursii takkarra gattaa'ee quraana kattamee ka'u eessa dhageesse? Mee markaza kam, markabuma kam duniyaa tanarraa bahaa fi dhiha duniyaadha ganda kamii dhageesse mee? Eessaa tooftaan kun dhufellee beeknee beek. Ijoolleen kursii takkarra subii gatteesse qur'aana kattamtee ka'uu osoo tokko hin cabsiniin kun anuma dhibaa beekan hangaree fuuljarri haanuma jettu malee kijibsiisullee na dhibee beek. Ustaazni jee akka kijibsiisullee na dhibe. Akkamin namni 30 osoo hin cabsine taa'ee galgala ol ka'a fixee dhadhawatee kute hatmii godhe. Nuti ishee Abdulqaadir duuban salaataa hoggu takka miila kanarra dabraa, hoggu takka kana dabarree, hoggu takka kana dabarree, hoggu takka hiixannee, hoggu takka amoommannee quraana 30 salaatatti fidne dirqi funyu qurqurii. Gariin namaa cabsee biraa deema. Akkami dubrii xixiqqaan kun kursii takkarra gattaa'ee quraana fixee ka'a? Liyyuu mirraqaa jedhaniin tan. Katabinaa si himat. Yoo afaan Oromoo kasiin galle taate. Liyyuu mirraqaa. Ee miskiina wallaahi amasii galaa. Eeyba addaa tatakkaa taarika biyya tanaa keetiin dhagamin. Amiin maal jee naan jee. Taarika biyya Itoophiyaa keessa biyya biroon beekuan eebbi akka dubri keenya arra eebbifame taarika tokko keessa jirtu, taarikni arra galmaawee katami magaalaa Adaamatti tu. Markaza Khabbaab binu Aratti taarika kana galmeesse. Yoo sii galuu baattellee an seenaaf dubbadhaa beek. Asi galmaawee taarikni. Namni aqlii qabu, namni waa barsiisu hundi, namni masgiida jiru, ka ustaaza ta'ee ganda jiru, faana jara kanaa laallatu qabatu. Dubra keenya baga gammaddan, ishoo ishoo baga gammaddan. Dubra meeqaatu tiktootariyyaa, feesbuukiyyaa, ee miskiina mataa. Akkasii beek, irra guddaa waan isii yaachisu mobaayila ismaartii tokko argattee bakka deemtuun. Akkasii beek, karaa magaalaa nuti koleedara jennee tolchine, nuti bakka deemnu dhabne, miila fuudhuu hin dandeenyu koleedara na'u. Ee miskiina wallaahi. Citaa tokko ka lafa dhaabne hunda jala namaa dhaabbata. Akkasii beek, gadaa namni tilifoona tokko yaadu, tilifoonuma tokko ismaartii abbaan silaa biteefi tilifoona saniin gadaa san keessatti quraana argatan akka gaarii gammadaadha. Akka gaariitti gammadaadha. Gadaa namni rakishee kashlabbaaf. Dubri TikTok irraa booyu. TikTok kiyya na duraa gubanii, yaa Oromoo na wajji dhaabbadha. Atuumaa wajjin gubatii yoo feete. Maal Oromoon TikTok namaa ka gubatee deebifti Oromoon? Yaa ilmaan Oromoo na deeggara. Eessa abbaa keetii si deeggara nuti? Eenyu gubee, eenyu nu gubee? Gadaa namni TikToka kiyyaa gubatee booyu. Tilifoona tokko hawayii waraabu naa ergaa na gargaaraa jiru. Gadaa san keessatti ijoolleen teenya guyyaa tokko gatteessee odoon galgalaawiin quraana kattamte. Gammada akka gaariitti. Akka gaariitti gammada. Gadaa namni fashale. Haasawni namaa fokkate. Namni hayaa fi kabajaa fixate. Dubri darsa facaase. Na kijibsiise amma ala kana gabbayi. Hoteela galma Laallibalaa maal janiini Aduwaa walgahii achi ture ankaleessa. Hoggaan ala gabba'u raaree san guutuu namni akkana godhatan dhaabbatee. Anaawu sheekha sheekha jedhanii achi keessa na naquu fedhan. Miskiina. Dilli koleedara jaarre kun mobaayilaan dhaalametu. Dubra dalagaa hin qabne. Dubra gatii uf dhoorke. Gatii uf dhoorkeen guutame. Gatiin dubraa Qur'aanaani. Gatiin dubraa kabajaani. Gatiin dubraa ulfinaani. Abbaan ufii uf rakisheeyse umrii rakisha taate. Isin nama qaalii. Nama qaali. Isin hin gowwoomsin namni amma as tattaa'ee isin laalee boruu isin barbaada dhufuu deema. Tokko jalaa yoo dhageessan beekadhaa. Namni isin barbaadu Qur'aana haffazuu qaba. Maal abbaa isaa akkam jettaati. Ustaazan kun tokkoon keessan dubra kan. Haadha abbaan isoo as keessa jiraata. Aboota haffazdee qaraatu san yoo haffazdee barbaade atis haffazi. Kolkolee tantee bakka feete geeffadhu. Makiinaa kolkolee, mana kolkolee, ooyiruu kolkolee, dukkaana kolkolee hin jiru dubri kun dubra qaalii. Hidhi ichi kaayadhu. Dubra kana barbaaddaa Qur'aana haffazi. Dubra qaalii. Kabajaa haadhaa fi abbaa jala jiru. Duniyaan guutuun har'a wanni isiin dhabde yoo jiraate dubra kana dhabde. Wanni immoo rakishee waa hunda gatte yoo jiraate immoo dubra akka malee ta'e. Wallaahi duniyaa tanarraa maaltu arkhas ta'e abbaa ofii uf rakisheesse. Tiiktookii gubate jedhee ka booyu. Booyu. Yaa Oromoo yaa Oromoo balaa balaa Oromoo. Gaafa bantu naan mari'atte eega gubatee an si wajji booya maraataadhaan. Ee miskiina wallaahi. Basii galaa. Qur'aanni markaza iimoo jedhanii ka qur'aanaa jira. Hana dhaggeeffatu warri sun. Markaza joollee lafatti qaraatu tanaa ol ilmaan namaa jalatti qara'a. Namni gurguddalleen jala qare. Baatii dabarte tana duulli iimorra godhamu duula Filisxiin irratti Israa'il goote irra guddaadha. Maali sababaan? Ustaaza tokko tokkootu ijoollee dubrarraa maallaqa fuudhee guyyaa gargaarsa wahii je'ee 80,000 fidi je'eenii 100,000 fidi jedhe. Nuti 500,000 fi 5,000,000 lafa tana fuunee ganda mana ijaaruutti hin jirru. Abdallaa kiisii mafattashaa fi warri maallaqa nurraa fuudhanii masgida ijaaraa hin jiranii jedhu bakka takkatti 5,000,000 nurraa fuudhaa hin jiranii. Nuti walumarraa fuunee waa ijaaraa hin jirru. Ustaazni tokko imoo irratti gargaarsa hammana fidaa yoo jee sanii jecha markazni quraanaa diigama. Ustaazni tokko yoo dogoggora dalage warra imoo keessa ustaazni malaayikaadha. Dogoggorri ka nam tokkooti malee ka ustaaznii fi warra barsiisutu himi. Har'allee borullee qacelee dhageeffadhu. Ustaaza sheekota imaamman magaalaa Adaamaa jiru keessaa nam tokko yoo waa balleesse. Imaamman guutuu meeqatti gaafatamu namticha balleessee gaafatama. Hin jiru heerri kanaa duniyaa gubbaa. Abbaa balleessee gaafata. Walaa taziru waaziratun wizra ukhraa. Jibbanna Qur'aana fakkaatti. Markazni sun akka faca'uuf ijoolleen teenya bismillaahi rahmaan rahiim jettee eegaltiin waa hoggaa haasoyu. Waan si ajaa'ibsu. Bismillaa booda waan dhufuu si rifachiisa immoo. Eega waan akkasii jechuun deemin bismilluma maan dhiisin takka assalaamu alaikum san maan dhiisin. Salaama kee sareen haa nyaatu. Maan dhiisin firra. Jibbanna namni Qur'aanaa qabu taajjabe an barana du. Jibbanna nama Qur'aana qara'uuf qilleensa kanarratti ijoolleen uumte taajjabe barana du. Asirraan dhaamsa godhaaf ammatu. Bakka takkarraa yoo ufii mirqaana dhabde afaan kee ziibbaa godhadhu. Waa laman kasaariin jibbanna waan dhaalika bi'annahum karihuu maa anzala Allahu ilayhim dhaalika bi'annahum karihuu maa nazzala Allah waan Rabbiin buuse jibbaniit Rabbiin hujii isaanii balleeyse jaa Qur'aanni. Ar'as borus iftaanis duniyattis aakirattis jiruun teenya Qur'aan. Qur'aanaan jiraadha. Qur'aanaaf jiraadha. Manni keenya alli keenya ka Qur'aanaati. Dukkaanni keenya akkaawuntiin teenya ta Qur'aanaati. Wanni xiqqoon nuti qabnu ta Qur'aanaati. Sa'a harkarraa qabnullee ta Qur'aanaati. Jiru nuti jiraannuuf Qur'aana qofatu. Kanaafuu Qur'aana wajji haa dhaabbannu, Qur'aana wajji haa jiraannu. Warri reefu sheekni warri majliisaa Sheekh Abdulaziz Qur'aanni kun ilaa yoom kiratti qara. Ma warra kana laalchisa kun. Isin na laalaa warri karaa kana jirtan kun. Ibraahim maal dalagaa jira harkaan? Mee isin gama kiyya laalaa. Rabbi barakaa isin keessatti haa godhu. Aamin jaame. Uf hin sodaatinaa Rabbi barakaa isin keessatti haa godhu. Sheekh Abdulaziz kana gargaaraadha yeroo gabaabaa booda markaza Qur'aana kanaa ka isaatiin barbaade. Araddaatamii ganda kamii isintu beeka bakka lafti jiru. Markaza Qur'aana kanaa ka isaa dachii isaa barbaadaan siin jee guyyaa har'aa boo. Markazni kun jirjiiramee guddatee nama biyya tanaa qofaa miti diyaasbooran guutuun asitti qara'u ta'uu ta'a inshaallah. Haa si gargaaran. Ustaaz. Haa isin gargaaru jirru kun hundi wayi beekan jara kana anaaf beekan. Jarri kun qaawni isaan hin beeyne tokkollee hin jiru. Karaa jannataatuu barbaadu jira. Masii galee ha duniyaa dhiisii haanuu karaa haadhanii baasu jira. Guyyaa har'a asirraa gabbaatanirraa hujiin keessa yoo markaza tokkicha kana gootanii majliisarraa galuu miti duniyarraa galtan sheenaan qabdanii beeku. Duniyuma tanarraa. Markaza barbaanna jii amata amata as deemu yoo Rabbi fedhe markazni kun dachii mataa isaa qabaatuu qaba. Eessaayi akkamitti ati marrisa jiru sababaa godhuu qofatu. Guyyaa barakaa Rabbi nu haa taasisu. Quraana barakaa Rabbi nu haa taasisu. Gandi keenya Quraanan ifee Rabbi walitti nu haa dhaabu. Ani guyyaan magaalaa tanarraa gammade yoo jiraate guyyaa har'aati. Yoo dhugaa Rabbii feete. Guyyaan magaalaa tanarraa gammade yoo jiraate guyyaa ijoollee Quraana qaraatu kana arge. Guyyaan ani yaade gadde yoo jiraate immoo guyyaan ijoollee akkanaa dhabe gaafan duraas dhufu. Guyyaan an gadde guyyaa san. Odoon duniyarra jiruun gammachuu san arge. Ganallee markazni kun baabura ka'e abbumaatu irraa hafa malee baaburri Dirdhawarraa ka'e Finfinnee ga'u malee hin dhaabu. Masii galaa seenaan ta nama baabura sanirraa hafee hin dhaabbatu. Bifa dhaabbatuu miti. Wallaahu mutimmu nuurihi walaw kariha al-kafir. Wallaahi layutimmanna Allahu haadha al-amr hatta yasiira ar-raakibu min San'aa ila Hadramaut laa yakhaafu illa Allah. Hin dhaabbatu. Waan Rabbiitiin hin dhaabbatu. Rabbiitu oofaan dhaabbatu. Bismillaahi majreehaa wa mursaaha. Bismillaahi majreehaa wa mursaaha. Matoora Rabbiin kaase. Matoora namni kaaseemi. Hin dhaabbatu. Dhaabbatu illee hin ta'u. Safiinaa fi markaza kana markaba kana maatii teenya wajji warra yaabbate Rabbi nu haa taasisu. Haawwan 100 haawwan haati manaa 100 gammada. Haawwan amata 60tti Qur'aana khattamte gammadi. Rabbiitu khaatimaa si tolche. Haawwan nuti jiruu teenya Qur'aana. Jam'iyyaa nasawiyyaa jedhanii jam'iyyaan takka jirti. Jam'iyyaa waldaya dubartoota duniyaadhaa. Wanni inni irratti dalagu dubartoota gayoomsuu. Dhibba ikonomii, በምናምን በትምህርት akka dubartiin ajajaa fi jalatti buluu abbaa fi jaarsaa fi ajaja maatii jalaa baatu warra dubra shiftoomsu jechuu karaa gabaabatti. Akkasii beeki. Warra dubartii shiftaa godhuu deemu jechuudha. Wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna nutuu shiifa yaafannee shiifa yaafadha nutuu facaafnee facaasa nutuu diinee diiga warra jiru. Nuti kabajaa ka argannu Qur'aana jalatti. Nam tokko isin hin miidhu. Nam tokko mirga dubartii namni fiidhu duniyaa tana gubbaa manguddoon wal miitus walii toltus qabrii galte Rabbi rahmata haa godhu. Warri wal miidhe hundi du'e har'a eenyu jira naa fi isinii jira. Mee nam tokko isin haa miidhu mee. Mee miidhaa fi dhiibbaa dhiiraa wanni jedhan dhiiraan nama dhiibaa dhiiraa eessa baasee jirtee isin dhiibdu ofiifuu dhumte. Yaa fi yaa salaamii jirtu ofiifuu maal isin dhiibdi. Harkarraa kafallanna jettanii isinumtin dhiibinaa malee wanni dhiibbaa kutte. Dubartiin 100 ka Qur'aana qara'aa jirtu haati manaa takkaa milkii kanaa akka biyya tanaa milkii akka har'aan agarre. Gammadaa haati sun gammadi akka gaariitti. Si jala nama jahaa torbaa jira jaarsa kee wajji nama saddeet sagalii si duuba jira. Baga Qur'aana qaraate ni salaachiftaa'uu jaarsa kee sanuu. Mee haa si duuban salaatuu didu isaan nama. Hin salaatu yoo jee haffazee si salaachisuu. Yoon kaan ammoo qurxii beekee Allahu akbar si boodan. Nutti hin dheeressin yaa haadha mana kiyyaa jeetuma hidhatu. Dubbiin jabaattee bar ati laaltee hin gartuu bar. Dhiira Qur'aana hin qara'in dubartii qaraatee salaachisaa beeki. Fatwaan seyin ammoo. Jazakallah. Salaamu alaikum. Gadaa namni tiiktooka kiyyaa gubatee booyu. Tilifoona tokko ka wayii waraabu naa ergaa na gargaaraa ji'u. Gadaa san keessatti ijoolleen teenya guyyaa tokko gad teessee odoon galgalaawin Qur'aana khattamte. Qur'aanni markaza Iimoo jedhanii ka Qur'aanaa jira. Hana dhaggeeffatu warri sun. Markaza ijoollee lafatti qaraatu tanaa ol ilmaan namaa jalatti qara'a. Namni gurguddalleen jala qare. Baatii dabarte tana duulli Iimoorra godhamu duula Filisxiin irratti Israa'il goote irra guddaadha. Maali sababaan? Ustaaza tokko tokkootu ijoollee dubrarraa maallaqa fuudhee guyyaa gargaarsa wahii je'ee 80,000 fidi je'eenii 100,000 fidi jedhe. Nuti 500,000 fi 5,000,000 lafa tana fuunee ganda mana ijaaruutti hin jirru. Bismillah. Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala Rasulillah. Irra deebinee assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa hunda dura Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa har'aa guyyaa Qur'aanaa tu guyyaa ilmaan keenyaa guyyaa abdii hegeree baga guyyaa kanaan nu ga'e jechuu barbaada. Markazni Khabbaab binu Aratti tattaaf barsiisota muraasatiin guyyaa har'aa kan waan markazni fedhelleen dalagu ol heeyya'uu dubra xiyyeeffatanii sawaa odoo hin ta'in qabatama fuula keenya duratti nu garsiisan. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu jechuu barbaada. Markazni Qur'aanaa hedduutu jira biyya tana keessa. Markazni Qur'aanaa kajoolleen bultee qaraatu fi markaza namni dhaqee qara'ee irraa galu jidduu markaza hedduutu biyya teenya keessa jira. Irra hedduu markazaa immoo galii xiyyeeffata. Markazni rakkatee beelawee ijoolleen qaraa'isu yoo jiraatu markaza Khabbaabi. Akkasin beeka akka jennuuf. Barsiisonni 27 maal nyaataa maal dhugaa akkamii jiraataa nun gaafatinaa nama Qur'aana qaraa'isu Rabbiin waan agamsuu jee jedhe. Akkasii beek. Dubbii jabaadhaa beek. Dubbii jabaadha. Tuutni tun Qur'aanaaf wareegamte jechuudha. Tuutni tuni Qur'aanaaf rakkatte jechuudha. Tuutni tuni Qur'aana fi wareegama kafalte jechuudha. Akkuma amma dura jenne markaza kana amaanaa ammallee irra deebi'ee Rabbii guddatti amaanaa kenna. Rabbii amaanaa namaa balleessine. Rabbii nama hin dagate. Rabbii khaznaan samii fi dachaa harka isaa jiru. Har'allee irra deebi'ee Rabbitti amaanaa kenna. Har'aa dhugatti yoo nama ruuhiin nama keessa jirtu taate wanni har'a bakka tanatti agarree Waan ruuhii namatti godhurraayi. Namoonni muraasni wareegama kafalee odoo hiriyaan isaaniitti dagatuu deemu, osoo namni isaan fakkaatu magaalaa keessa deemee jiruu isaa dalagatu, Qur'aanaaf wareegamni kennan har'aa galmee seenaa gubbatti katabama. Ilma namallee yoo dagate galmeen kun Rabbi biratti galmee seenarra katabama. Sahaabii kabajamaa haasawa Abbaa binu Aratti jennee haasoyne lafatti gabbuusanii qabatamaan hojiidhaan lafatti agarsiisan. Jazaan isaanii Rabbitu isaan kafala. Magaalaa teenyaaf ammoo ruuhiidha. Magaalaan ruuhii ka godhatu naggadaaniini. Magaalaan ka magaalaa taatu naggaadee gurguddoo meeshaa alaa galchitu qofa qabaatuniimi. Kananaas himaa ka jedhu dhaggeeffadhu. Warshaaleen adda addaatii fi zooniin industuriitii fi dhaggaa fooqiileen adda addaa magaalaa guutuu fi katabinaa siima. Magaalaan magaalaa kataatu diiniin. Magaalaan magaalaa kataatu Qur'aanaan yookaan manuma adiidhaan dhaabbatu haqaama tuulee keessa tuule jedhanii. Katabii akka gaarii qaama tuulee keessa tuule. Keessi hin jiru qaama malee jechuudha. Magaalaa kanatti ruuhiin Qur'aanaa markazaan shaniin deebi'uun guyyaan dhaloota haarawa magaalaa kanaa yoo jenni taate. Hawaasa keenya obboleeyyan dhiiraa fi dubartiidha. Nuti jiruun keenya Qur'aanaan. Jireenyi keenya Qur'aanaan. Wanni jiraannufis Qur'aan. Kattiin jiraannus Qur'aan. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. حياة قرآن قرآن جيراننا قرآن جيران أكا قرآن جيران جيران روح انت قرآن حبل الله المتين هذا ربي خشنا نقب نمني إسا قبت الدنيا في آخرة ملكا نمني ما سنتي يها ترسو برباد قرآن ها قبض نمني من خيها تلو برباد قرآن ها قبض نمني إلمان خي دنيا آخرتها طلني برباد قرآن ها قبض نمني بلتين تيها تلتو برباد قرآن ها قبض إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. كتاب مبارك كتاب أنزلناه إليك مبارك كتاب بركة بركة على منا تسعانما ديني في دينك دي غلما في حواسما مات في ذلتي مبارك ربي ركابه سبحانه وتعالى كتاب بركة أبو جد وامل كاوي من جودة الاتقال وامل كاوي Yoo fedhe manni sun qorqoorroo fi zingoon haa ijaaramu. Waa milkaa'ee manni ijoolleen sun itti galtu. Waa milkaa'ee manni Qur'aanni sagaleen Qur'aanaa keessaa baatu. Waa milkaa'ee manni ijoolleen Qur'aana kana beektu keessaa bobbaatee galtu. Fedhu dhagaami, simintoomi, qorqoorroo zingoon haa ijaaramu. Manni haruuhii ittiin godhamtu sibiilaaniimi. Manni haruuhii godhatu daawwitiiniimi, shaklaaniimi. Manni Qur'aana ruuhii godhata. Mas Qur'aan manni Qur'aanni keessatti qara'amuu fi manni Qur'aanni keessatti hin qara'amne akka nama du'eetii fi akka nama jiruuti. Waa milkaa'ee manni Islaamaa ijoolleen Qur'aana qaraatuun keessaa bobbaatu. Haalli jiruu salleen harka qalleeyyii haa ta'u, yoo fedhe laafaa haa ta'u. Harka qalleeyyii jechuun nama imaanni isaa qallate. Kiisha duwwaa jechuun nama qalbiin isaa imaanarraa duwwaa taate. Harkaa waan qabu jechuun nama imaana dhabe, nama Qur'aana dhabe. Gammadaa ummanni Islaamaa قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. خنا ربي تنجمدا قرآنا جمدا حديثا جمدا جرون دنيا هندي سنبودا دف ربي وان المناماتي قود نمن دورك وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Uumee silaa rizqii itti dhaba. Nama baajatan qabne uuma. Nama baajanni isaa hin jirre duniyaarra fida. Maal nyaatanii fida sila? Odoo atiin uumamne Baajanni kee jira. Gaafa garaa haadhaa jirtu baatii 4 ati geesse, baajanni kee bahe. Wanni ati amata 40 nyaatu, 30 nyaatu, 50 nyaatu, 60 nyaatu achi dhume. Baajanni isaa bilaashitti achi dhufte seete. Na xiqqaate fi ni guddateen ይሄ ሌላ ጥያቄ ነው። Ammoo baajanni kee si wajji dhufe. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Manguddoonni quraana kana wajji dhaabbatan, hawaasni quraana kana wajji dhaabbate gammadidu. Khaznaa rabbii keessa waa kaayat. Namni diin kaaddamuu barbaadu, namni diinii wajji dhaabbatuu barbaadu, markaza quraanaa kana wajji haa dhaabbatu. Namni kennaa addaa, toltuu addaa, kheyrii dhoysee ol kaayatuu barbaadu, quraana kana wajji haa dhaabbatu. Quraana kana wajji haa dhaabbatu. Namni har'a quraana kana wajji dhaabbate sahaabaa Nabi Muhammad wajji dhaabbatee gadii miti, صلى الله عليه وسلم. Diin isaan wareegamaniifis kana, qur'aanni itti isaan qabeenya ofii baasanis kana, qur'aanni abbaan Xalahaa ooyiruu guutuu itti kennes kana, kitaaba birootii miti. Kitaabni Usmaan bin Affaan gaala 300 guyyaa tokkotti guyyaa Tabuukaa baases quraanuma kanaaf. Kitaaba birootii miti. Gadaan haa wal nu dhabuu malee hujiin takkittiidha. Gadaa tokkootu ummata irra dhufuu taa'a. Namni gadaa san keessa dalagu, rabbii jecha hojjete, sawaaba nama 50 ol ka argatu jedhan Nabi صلى الله عليه وسلم. Sayaa ergamaa rabbii, 50ni kun kami jennaan, 50 keessani jedhiin sahaabaan. Isin nama 50rra gadaa dhufuu taa'u san keessatti nama hojjete tokkootu 50 keessan argata jedhaniin. 50 sahaabaati beek. 50 sahaabaati gadaa kana, gadaa har'aa kana. Namni waa rabbi isa bira kaaye quraana bira kaayadhu. Namni rabbi waa si kenne quraanatti kenne. Namni rabbiin haala si mijjeesse quraana bira dhaabbadhu. Akka hawaasatti immoo quraana kana wajji haa dhaabbannu. Fala kamiin? Fala karoora warri madrasaa baasu. Namni ijoollee as keessaa qabu mee waan biroon godhin, ijoollee nama tokkorratti waa kafaluun qaba yoo jee anam, karaa gabaaban, maallaqa gurguddaa akkasii osoo hin ta'in, baatitti ijoollee tiyyarraa waa kafaluu qaba. Mana barnootaa ijoollee barsiisaan jirru nuti. Meeqa kafaltanis? Nama tokkotti namni akkuma walirra maallaqa qabuun kafaltiin isaa ol ka'a. Akkuma manni barnootaa sun naggada bu'uureeffateen maallaqni ol ka'a. Namni immoo 2000, 3000 gad kafalu ni jira natti hin fakkaatu. 500 yoo goone mana ijoollee ijoolleetti jihaa tokko quraana kana dhaabnee beek. Jihaa tokkoon duruu dhaabneewu. Nama 27 san, namni 27 ka qur'aana rabbii qaraasisu, namni 27 ka qur'aana qaraasisu, isaa manni isaa, ijoolleen isaa ganama kanan faxarin, isaa kiraa manaa gaafatanii waan kafalu dhabe, isaa ufiifuu ganama kana faxara gahaa nyaatin, ijoollee dura hoggaa dhufe ni qaraayisa moo ni abaara? Maal jettan? Hin abaaru. Nama rabbiitiin hin abaaru. Qalbii takkaan qaraayisuu ni danda'a? Maaliif, ustaad? Qalbii takkaan qur'aana ijoollee tanaan ba'uu ni danda'an jedhamtichi kun. Izan nama 27 kana bira yoo dhaabbanne, nuti qur'aana bira dhaabbanne jechuun namaami. Namni duniyaa gubbaa jiru haana dhaga'u, isin kana qofaami. Namni mana kana keessa hin jirre, mana kanarraa ala jiru, ka sagaleen tiyya isa bira geesse haana dhaggeeffatu. Namni gadaa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم jiraachuudhaaf hawwitu quraana wajji jiraadhu. Namni gadaa sahaabatii hawwitu quraana wajji jiraadhu. Bakka jirtu hundarraa, duniyaarraa, markaza Khabbaab binu Aratti wajji dhaabbadhu. Maallaqni xiqqaan ati kennattu kheyrirra haa oolu yoo jette, ijoollee akka reefuu tana ta quraana qaraatu. Quraanni reefu qaraamu kun quraana qofaami. Quraana dhugaan bareedaatitu. Quraanni walii lamaa beeku. Nuti kanaa'uu garii yoo asitti ol nu baasan amma akkasi qara'uu hin dandeenyu. Namni dilli imaamaa uffatee tattaa'u kun katabinaa siima. Amiin maal jenaan jenna. Qur'aanni kuni baay'ina qofaami qulqullina Qur'aanaa qabatu. Qulqullina qaraatiidha. Qur'aana sadarkaa eeggate yoo jedhan ani markazni Khabbaab darajaa kanarra jira anuu har'a arge Qur'aana. Qur'aana dhugaan bareeda sanuu dubri. Dubri Qur'aana qaraatuun beeku beek namni gariin. Dubra hagana amma hagana umriin gahe kana haadha fi abbaan akka itti gurguran qofa yaadan ta'anii guyyaa sana akkamitti cidha godha maaliin godha kolkolee chaayinaa tana magaalaa tamin bitee tam dhiisaa yaada malee Qur'aanaan karaa isaa yaaduu beek. Irra caala waan nuti ilmaan keenyaa sinqeessinu kitaaba Rabbiiti. Namni har'a ijoollee tana qopheesse qarshii takka qalasa tokko wajjin baasin ijoolleen Qur'aana qabdi. Qalasa kan kee kolkolee walitti qabadhu dhiifadhu. Hin baasin wajji. Hin geggeessin eessa geggeessita Qur'aana geggeessa ijoolleedha. Gammadi namni har'a ijoollee tanaaf Qur'aana sinqii goote. Irra caala waan abbaan ilmoo sinqeessu yoo jiraate Qur'aana Rabbiiti. Qur'aana kana wajji haa dhaabbannu. Ilmaan asii qabaatuu fi qabaatuu dhabuudhaami Qur'aana asii qabna. Bakka kanaa Qur'aana qabna malee ilmoon tiyya as jiraatuu fi jiraatuu dhabuudhaami. Namoonni Qur'aana kana wajji dhaabbattan galatooma. Maallaqni keessan bakka argate. Horii hedduu baasaa jirra annin beeka. Yaa naggaadee dhaamsa biraan gahi naggaadee dheessa as keessa jirtiimi hin jirtu as keessa. Biraan naa gahi bakka isiin jirtu nin beekaan. Horii ati karaa Qur'aana baasuu didde karaa birootiin Rabbi sirraa baasan. Funyu qurquriin sirraa baafama ammas hangana fidi jedhamee. Miskiina kadhatameetii mi beek fidi jedhanii sirraa baafama. Asii galee ni kafalti. Akka kafaltuun beekaan akka kafalaa jiru akka torbaan as deemullee kafaltuun beekan. Abaaraa kafalta immoo. Miskiina wallahi. Walaa sawaaba walaa iqaaba. Ee miskiina wallahi. Barakasii beek. Abaara kennitee sawaaba illee hin qabdu. Qarshii 10,000 mana kana kennite kiraa mana sanii kafaltee ifaa san kafalte Rabbii kan kee bira sii jira. Qul yaa ibaadii innamaa hiya a'maalukum uhsiihaa lakum thumma uwaffiikum iyyaa faman wajada khayran falyahmidillah. Qur'aana bira waa kaayadhu. Ijoolleen dubraa ta'arra Qur'aana eebbifamte. Kuni bar eebba addaa jedhanii. Abbaa dhabde, abbaa dhaadheessuu dhabde malee eebba addaati Itoophiyaa keessatti. Eebba addaa dubra ati mee duniyaa tamii dhageesse? Maaliif rafta mataa lafa keesse? Markaza eenyutti dhageesse duniyaa tanarraa namni kursii takkarra gattaa'ee Quraana kattamee ka'u eessa dhageesse? Mee markaza kam markabuma kam duniyaa tanarra bahaa fi dhiha duniyaadha ganda kamii dhageesse mee? Eessaa tooftaan kun dhufellee hin beeknee beek. Ijoolleen kursii takkarra subii gatteesse Qur'aana kattamtee ka'uu osoo tokko hin cabsiniin kun anuma dhibaa beek anan garee fuuljarri haanuma jettu malee kijibsiisullee na dhibee beek. Ustaazni jee akka kijibsiisullee na dhibe. Akkamin namni 30 osoon cabsine taa'ee galgala ol ka'a fixee dhadhawatee kute khatmii godhee. Nuti Sheekh Abduqaadir duuban salaataa hoggu takka miila kanarra dabraa hoggu takka kana dabarree hoggu takka kana dabarree hoggu takka hiixannee hoggu takka amoommannee Quraana 30 salaatatti fidne dirqi funyu qurqurii. Gariin namaa cabsee biraa deema. Akkami dubrii xixiqqaan kun kursii takkarra gattaa'ee Quraana fixee ka'a. Liyyuu mirraqaa jedhaniin tan. Katabinaa si himata. Yoo afaan Oromoo kas hin galle taate. Liyyuu mirraqaa. Ee miskiina wallaahi abasii galaa. Eeyba addaa tatakkaa taarika biyya tanaa keetiin dhagamin. Amiin maal jeenaan jiin. Taarika biyya Itoophiyaa keessa biyya biroon beeku ani. Eebbi akka dubri keenya har'a eebbifame taarika tokko keessa hin jirtu. Taarikni har'a galmaawee katami magaalaa Adaamatti. Markaza Khabbaab binu Aratti taarika kana galmeesse. Yoo sii galuu baatte illee an seenaaf dubbadhaa beek. Asi galmaawee taarikni. Namni aqlii qabu namni waa barsiisu hundi namni masgiida jiru ka ustaaza ta'ee ganda jiru faana jara kanaa laallatu qabatu. Dubra keenya baga gammaddan ishoo ishoo baga gammaddan. Dubra meeqaatu tiktootariyya, feesbuukiyya, ee miskiina mataa. Akkasii beek irra guddaa waan isii yaachisu mobaayila ismaartii tokko argattee bakka deemtuun. Akkasii beek karaa magaalaa nuti koleedara jennee tolchine, nuti bakka deemnu dhabne, miila fuudhuu hin dandeenyu koleedara na'u. Ee miskiina wallaahi. Citaa tokko kalafa dhaabne hunda jala namaa dhaabbata. Akkasii beek gadaa namni tilifoona tokko yaadu, tilifoonuma tokko ismaartii abbaan silaa biteefi tilifoona saniin gadaa san keessatti quraana argatan akka gaarii gammadaadha. Akka gaariitti gammadaadha. Gadaa namni rakishee kashlabbaaf. Dubri TikTok irraa booyu, TikTok kiyya na duraa gubanii, yaa Oromoo na wajji dhaabbadha. Atuumaa wajjin gubatii yoo beekte. Maal Oromoon TikTok namaa kan gubatee deebifti Oromoon? Yaa ilmaan Oromoo na deeggara. Eessa abbaa keetii si deeggara nuti? Eenyu gubee, eenyu nu gubee? Gadaa namni TikToka kiyyaa gubatee booyu, tilifoona tokko hawayii waraabu naa ergaa na gargaaraa jiru. Gadaa san keessatti ijoolleen teenya guyyaa tokko gatteessee odoon galgalaawiin quraana khattamte. Gammada akka gaariitti. Akka gaariitti gammada. Gadaa namni fashale. Haasawni namaa fokkate. Namni hayaa fi kabajaa fixate. Dubri darsa facaase. Na kijibsiise amma ala kana gabbayi. Hoteela galma Laallibalaa maal janiini Aduwaa walgahii achi ture ankaleessa. Hoggaan ala gabba'u raaree san guutuu namni akkana godha sana dhaabbatee ture. Anaawu sheeka sheeka jedhanii achi keessa naquu fedhan. Miskiina. Dilli kolee dara jaarre kun mobaayilaan dhaalametu. Dubra dalagaa hin qabne. Dubra gatii uf dhoorke. Gatii uf dhoorkeen guutame. Gatiin dubraa qur'aanaani. Gatiin dubraa kabajaani. Gatiin dubraa ulfinaani. Abbaan ufii uf rakisheesse umrii rakisha taate. Isin nama qaalii. Nama qaalii. Isin hin gowwoomsin namni amma as tattaa'ee isin laalee boruu isin barbaada dhufuu deema. Tokko jalaa yoo dhageessan beekadhaa. Namni isin barbaadu qur'aana haffazuu qaba. Maal abbaa isaa akkam jettaan? Ustaazan kun tokkoon keessan dubra kan. Haadha abbaan isoo as keessa jiraat. Aboota haffazdee qaraatu san yoo haffazdee barbaade atis haffazi. Kolkolee tantee bakka feete geeffadhu. Makiinaa kolkolee, mana kolkolee, ooyiruu kolkolee, dukkaana kolkolee hin jiru, dubri kun dubra qaalii. Hidhi itti kaayadhu. Dubra kana barbaaddaa quraana haffazi. Dubra qaalii. Kabajaa haadhaa fi abbaa jala jiru. Duniyaan guutuun har'a wanni isiin dhabde yoo jiraate dubra kana dhabde. Wanni immoo rakishee waa hunda gatte yoo jiraate immoo dubra akka malee ta'e. Wallaahi duniyaa tanarraa maaltu arkhas ta'e abbaa ofii uf rakisheesse. Tiiktookii gubate jedhee ka booyu. Booyu. Yaa Oromoo, yaa Oromoo, balaa balaa Oromoo. Gaafa bantu naan mari'atte eega gubatee ansi wajji booya maraataadhaan. Ee miskiina wallaahi. Basii galaa. Qur'aanni markaza Iimoo jedhanii ka qur'aanaa jira. Hana dhaggeeffatu warri sun. Markaza ijoollee lafatti qaraatu tanaa ol ilmaan namaa jalatti qaraadha. Namni gurguddallee jala qare. Baatii dabarte tana duulli Iimoorra godhamu duula Filisxiin irratti Israa'el goote irra guddaadha. Maali sababaan? Ustaaza tokko tokkootu ijoollee dubrarraa maallaqa fuudhee guyyaa gargaarsa wahii je'ee 80,000 fidi je'eenii 100,000 fidi jedhe. Nuti 500,000 fi 5,000,000 lafa tana fuunee ganda mana ijaaruutti hin jirru. Abdallaa kiisii mafattashaa fi warri maallaqa nurraa fuudhanii masjida ijaaraa hin jiranii, bakka takkatti 5,000,000 nurraa fuudhaa hin jiranii. Nuti walumarraa fuunee waa ijaaraa hin jirru. Ustaazni tokko Iimoo irratti gargaarsa hammana fidaa yoo jee Sanii jecha markazni Qur'aanaa diigama. Ustaazni tokko yoo dogoggora dalage warra iimoo keessa ustaazni malaayikaadha. Dogoggorri ka nam tokkooti malee ka ustaaznii fi warra barsiisutu himi. Har'allee borullee qacelee dhageeffadhu. Ustaaza sheekota imaamman magaalaa Adaamaa jiru keessaa nam tokko yoo waa balleesse. Imaamman guutuu meeqatti gaafatamu namticha balleessee gaafatama. Hin jiru heerri kanaa duniyaa gubbaa. Abbaa balleessee gaafata. Walaa taziru waaziratun wizra ukhraa. Jibbanna Qur'aanaa fakkaatti. Markazni sun akka faca'uuf ijoolleen teenya bismillaahi rahmaan rahiim jettee eegaltiin waa haasoyu. Waan si ajaa'ibsu. Bismillaa booda waan dhufuu si rifachiisa immoo. Eega waan akkasii jechuun deemin bismilluma maan dhiisin takka assalaamu alaikum san maan dhiisin. Salaama kee sareen haa nyaatu. Maan dhiisin firra. Jibbanna namni Qur'aanaa qabu taajjabe an baranadu. Jibbanna nama Qur'aana qara'uuf qilleensa kanarratti ijoolleen uumte taajjabe baranadu. Asirraan dhaamsa godhaaf ammatu. Bakka takkarraa yoo ufii mirqaana dhabde afaan kee ziibbaa godhadhu. Waa laman kasaariin jibbanna waan dhaalika bi'annahum karihuu maa anzala Allahu ilayhim dhaalika bi'annahum karihuu maa nazzala Allah waan Rabbiin buuse jibbaniit Rabbiin hujii isaanii balleeyse jaa Qur'aanni. Ar'as borus iftaanis duniyattis akhirattis jiruun teenya Qur'aan. Qur'aanaan jiraan. Qur'aanaaf jiraan. Manni keenya alli keenya ka Qur'aanaati. Dukkaanni keenya akkaawuntiin teenya ta Qur'aanaati. Wanni xiqqoon nuti qabnu ta Qur'aanaati. Sa'a harkarraa qabnullee ta Qur'aanaati. Jiruu nuti jiraannuuf Qur'aana qofatu. Kanaafuu Qur'aana wajji haa dhaabbannu, Qur'aana wajji haa jiraannu. Warri reefu sheekni warri majliisaa Sheekh Abdulaziz Qur'aanni kun ilaa yoom kiratti qara. Ma warra kana laalchisa kun. Isin na laalaa warri karaa kana jirtan kun. Ibraahim maal dalagaa jira harkaan? Mee isin gama kiyya laalaa. Rabbi barakaa isin keessatti haa godhu. Aamin jaame. Uf hin sodaatinaa Rabbi barakaa isin keessatti haa godhu. Sheekh Abdulaziz kana gargaaraadha yeroo gabaabaa booda markaza Qur'aana kanaa ka isaatiin barbaade. Araddaa tamii ganda kamii isintu beeka bakka lafti jiru. Markaza Qur'aana kanaa ka isaa dachii isaa barbaadaan siin jee guyyaa har'aa boo. Markazni kun jirjiiramee guddatee nama biyya tanaa qofaa miti diyaasbooran guutuun asitti qara'u ta'uu ta'a inshaallah. Haa si gargaaran. Ustaaz. Haa isin gargaaru jirru kun hundi wayi beekan jara kana anaaf beekan. Jarri kun qaawni isaan hin beeyne tokkollee hin jiru. Karaa jannataatuu barbaadu jiran. Masii galee ha duniyaa dhiisii kaanuu karaa haadhanii baasu jiran. Guyyaa har'a asirraa gabbaatanirraa hujiin keessa yoo markaza tokkicha kana gootanii majliisarraa galuu miti duniyarraa galtan sheenaan qabdanii beeku. Duniyuma tanarraa. Markaza barbaanna jii amata as deemu yoo Rabbi fedhe markazni kun dachii mataa isaa qabaatuu qaba. Eessaayi akkamitti ati marri irra jiru sababaa godhuu qofatu. Guyyaa barakaa Rabbi nu haa taasisu. Quraana barakaa Rabbi nu haa taasisu. Gandi keenya Quraanan ifee Rabbi walitti nu haa dhaabu. Ani guyyaa magaalaa tanarraa gammade yoo jiraate guyyaa har'aati. Yoo dhugaa Rabbii feete. Guyyaan magaalaa tanarraa gammade yoo jiraate guyyaa ijoollee Quraana qaraatu kana arge. Guyyaan ani yaade gadde yoo jiraate immoo guyyaan ijoollee akkanaa dhabe gaafa duraas dhufu. Guyyaan an gadde guyyaa san. Odoon duniyarra jiruun gammachuu sana arge. Ganallee markazni kun baabura ka'e abbumaaturraa hafa malee baaburri dirdhawarraa ka'e Finfinnee ga'u malee hin dhaabu. Masii galaa. Seenaan ta nama baabura sanirraa hafee hin dhaabbatu. Bifa dhaabbatuu miti. Wallaahu mutimmu nuurihi walau kariha al-kafir. Wallaahi layutimmanna Allahu haadha al-amr. حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله. Hin dhaabbatu. Waan Rabbiitiin dhaabbatu. Rabbiitu oofaan dhaabbatu. بسم الله مجريها ومرساها. بسم الله مجريها ومرساها. Matoora Rabbiin kaase. Matoora namni kaaseemi. Hin dhaabbatu. Dhaabbatu illee hin ta'u. Safiinaa fi markaza kana, markaba kana maatii teenya wajji warra yaabbate Rabbi nu haa taasisu. Haawwan 100, haawwan haati manaa 100 gammadaa. Haawwan amata 60tti Qur'aana khattamte gammadi. Rabbiitu khaatimaa si tolche. Haawwan nuti jiruu teenya Qur'aana. Jam'iyyaa nasawiyyaa jedhanii jam'iyyaan takka jirti. Jam'iyyaa waldaya dubartoota duniyaadhaa. Wanni inni irratti dalagu dubartoota gayoomsuu. Dhibba ikonomii, በምናምን በትምህርት akka dubartiin ajajaa fi jalatti buluu abbaa fi jaarsaa fi ajaja maatii jalaa baatu warra dubra shiftoomsu jechuu karaa gabaabaa. Akkasii beek warra dubartii shiftaa godhuu deemu jechuudha. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون. Nutuu shiifa yaafannee shiifa yaafadha, nutuu facaafnee facaasa, nutuu diinee diiga warra jiru. Nuti kabajaa ka argannu Quraana jalatti. Nam tokko isin hin miidhu. Nam tokko mirga dubartii namni fiidhu duniyaa tana gubbaa manguddoon wal miitus walii toltus qabrii galte Rabbi rahmataa godhu. Warri wal miidhe hundi du'e. Har'a eenyu jira? Naafii isinii jira. Mee nam tokko isin haa miidhume. Mee miidhaa fi dhiibbaa dhiiraa wanni jedhan, dhiiraan nama dhiibaa, dhiiraa eessa baasee jirtee isin dhiibdu? Ufii dhumte. Yaa fi yaa salaamii jirtu ufii maal isin dhiibdi? Harkarraa kafallannan jettanii isinumtin dhiibinaa malee wanni dhiibbaa kutte. Dubartiin 100 ka Qur'aana qara'aa jirtu haati manaa takkaa milkii kana akka biyya tanaa milkii akka har'aan agarre. Gammada haati sun gammadi akka gaariitti. Si jala nama jahaa torbaa jira, jaarsa kee wajji nama saddeet sagalii si duuba jira. Baga Qur'aana qaraate ni salaachiftaa'uu jaarsa kee sanuu. Mee haa si duuban salaatuu didu isaan nama. Hin salaatu yoo jee haffazee si salaachisu. Yoon kaan ammoo qurxii beekee الله أكبر si booda. Nutti hin dheeressin yaa haadha mana kiyyaa jeetuma hidhatu. Dubbiin jabaattee bar, ati laalteen gartuu bar. Dhiira Qur'aanan qara'in dubartii qaraatee salaachisaa beek. Fatwaan seyin ammoo. جزاكم الله. السلام عليكم.